Sa itti qara ikayaa mi'atummaan kalaas atuu eeganni sheeka ta'e ati Tamam sheeka ta'uus ijoolleen maal kiyya si adda dhibare. faffacaataa guddattuu yaaddaati. Moo ijoollee lachuu fudhatee an harka duwwaa taafuu feeta. Maaliif ati gisee hajjii yaamtee walitti araaramnaa namichi kun jireenya gara fuulduraa akkasii hin taane hin beekti. Isa malee duniyaa sana jirtu kalaas hajjii malee ijaa gurra hin qabdu. Nan beeka akkana hin taane nan beeka. Hajjiin akkana addabu nan beeka. Garuu abbaa ijoollee kiyyaati homaa nan miidhu jedhee. Abbaa ijoollee keetitti si miidhu haga har'aa maaliif dalaydee ati harree namaa hin taane gabritti hin taane simaa danda'u jira. Har'allee har'a idara bulletanallee asuma biraa waa butatu jira mi hajji. Har'allee haa hima himuu baattu malee ani hin beeka garuu ati himuu baattullee manuma kanaa jiraachuu jira. Yoo gabbee wanni inni alatti nyaatus teetuma. Wanni inni yoo ol deebi'e hanga yoom isa qallabaa qotileedha kaa gabbisiiti gurgura dhuka. Akkam gootare? Daa warra kaan irrallee gaasuma naa wayyi jedheen inni waanuma barbaadellee yoo ta'e waanuma Ati nama barbaadellee yoo sirraa ta'e nyaatu malee si hin ta'u jechuudha. utuu ani achitti deebi'e Amma ati fakkeenya hajii kana walitti deebitu kana wayii godhuu deemtamu. Karoora baafatta jiramu umrii kee guutuu waliin jiraadhaa jettee itti araaramuuf hajii yaamtee dhiifama gaafa. Namni hin jijjiiramaa mida yookiin hin jijjiiramamaa namni hin jijjiiramame. Akkas ajjeesee akkanatti boollasee agarsiisanii hoolaan gaafa qalam samii argite jedhanii akkas ta'uu deemte. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaallatamtoota hordoftoota keenya qaqqaalii fi gaggaarii akkam nagaa fayyaa keessanii jirtanii isin egaa qabna alhamdulillah. Ammas bakka jirtanitti nageenyi rabbii guddaa isin waliin haa jiraatu isiniif haa baay'atu jechaa egaa caaltuun hajjii yaamtee hajjiidhaan walitti araaramnee ciqqii kana hundarraa maaliif walitti araaramnee jireenya keenya nagaan hin jiraanne bultii teenya akka duraanitti maaliif hin oofannee ilmaan keenya illee walitti deebisnee maaliif nagaa waliin hin jiraanne jettee gaafattee jennaan hajjiin hin barbaadu walitti hin araaramu jedhee didee inni aslan yoo namni isa kadhate waan namni isa kadhate hin hayyamu jechuudha. Yoo ofii kadhate immoo ofiif kadhatuu fedha. Yoo namni dide ofiif ni kadhata garuu yoo namni isa kadhate hin hayyamu jechuudha. Abadan akka waan namni waa wahii qopheesse fi yookaan namoota achi keessa waa jiranii wahii itti fakkaata haa ta'u yoo mootu haa kadhatanii jalatti kufanii jalatti miila dhungatanii mataa dhungatanii haa ta'u waan inni ta'e waan inni jedheef hin beeku. Caaltuun ammoo akkas jettee gaafattee jirti dhugaa dubbachuuf namni karaa miidiyaatiin haa ta'u karaa lafaatiin haa ta'u garuma hundaanuu caaltuu jecha namni hajjitti ilaalee hin jiru. Caaltuu jecha hajjiin illee nama meeqa miidhee ture. Anillee sababa caaltuutti waa baay'een irratti raawwatee akkuma isinuu beektanii maallaqa karaa maallaqaatiin haa ta'u huccuu raabitii jedhee huccuu na bichisiifataa takka na fuudhee bakka hawaalaa nama buusisan nageessa akkuma jirtu akkuma beektan isinuu yaman jirra. Daangaa Su'uudii fi Yamanii jidduutti namni hawaalaa nama buusu nama tokko lama miti. Ani haa akkasitti na cafaquu baatan malee silaa inni akka isaa yaadee jira waa hunda tamaam jedheen harkaa bahe malee jechuun akkasitti waan hin taane nurratti dalagee sababa isiititti kana hunda agarree ganaa isiin ammoo tuyyuu laaftu sana walitti araaramtee isii wajjin bultii nagaa oofachuuf gaafattee iyyuu hajjii jechuudha. Osoo gaafatteetu inni iyyuu hayyamee dhugaa haa nagaa waliin jiraatanii nagaa hin jibbine. Garuu namaa jecha boolla keessaan baanetti of darbitee namni sun ammoo qilleensa irratti haftee jechuun gisee takka takka namni haga irraa hajjii arrabsee arrabsaa turellee qilleensa irratti hafuuf ture jechuudha sababa caaltuu irraa akka caaltutiif sila. Namni isii jecha keessa seenee dubbii tana keessa seenee hajjiin ka arrabsellee ka waa jalaa fuudhellee ka dha'ellee ka waa hunda irratti raawwatellee sababa isii isii jecha quuqamuudhaa isii jecha aaruu fi bas kan kun hunduu hafee namni jaarsa jaartii jidduu seenuu fi fuudha aslan qilleensa irratti hafaa sun dhugaa illee qilleensa irratti hafee jechuun wanni takka namni jaarsa jaartii jidduu seenee jara walitti araaramaan kun qilleensa irratti hafaa osoo hamaa fedhe ta'ee amma abbaa ilmaanii isiiti jechuudha. Ittiin cakkantu ittiin cakkanuu qofa osoo hin taane dhamaasee jiraayyuu aslan maalti cakkanuu fi kaanii quba qabdi. Waan takka yoo inni isiin beektu hin jiru. Amma dhiira biraatti lafa jiraa yoo agartu hajjii hajjii malee yoo hajjiin du'ee yoo namni biraa waan hafe itti hin fakkaatu jechuudha. Isa malee namni biraa inuma kalaas ittuuyyuu hin mul'atu. Yoo hajjiin amma gargar baate akka jireenya haaraa eegaltu wayii itti hin fakkaatu jechuudha. Ka jireenya haaraa wayiitu duniyaa irratti hin hafin ka hajjii malee jireenyi namaa kun itti hin fufne itti fakkaata. Yaani akka bultii ta'ee bultii nama biraa wajjin ijaaruuf yaaduma tokko illee hin qabdu jechuudha caaltuun. Yaani isaan adda baatee garaa irraa murattee ilmaan isaaniitti illee fedhanis adda fudhanii fedhanis nama tokko fudhatee adda bahee jireenya nama biroo wajjin eegala waan jedhamu isii keessa iyyuu hin jiru. Kalaas jireenyummaan duniyaan asitti goolabamtetti beekti jechuudha. Hajji fi isiin adda bahanii walii kan jechuudha. Achumatti kalaas. Yookaan ammoo yoo hajjiin adda baate illee karuma dhaabattee hafuuf deemte natti fakkaate. Dhamaatee jirtee miti ree. Watakka hin beektu. Kun immoo ilmi namaa yoo walii ta'uu baate walii kee abbaa fedhe waliin gata fedhe fuudhee isiin laga fedhe hin feete heerumtee hojii jiraatti garuu caaltuu bira wanni akkana jedhamaa hin jiru. Leesh namni biraa dhiira iyyuu hin fakkaatu isa malee jechuudha. Dhamaasee halas isa malee akka ijaa gurra hin qabaanne godhee. Akkasii amma mee caaltuu yaamee fuuruma keessan duratti wanni isiin qilleensa irratti nu dhiiftee haalota isii jecha waa dhibba takka cinqii meeqa gar. Hundaafuu walitti deebinaa kaameeraa kiyya kaadhee hanga xumura viidiyoo keenyaan waan tura. Dhuftee? Maali namaa gadditee teesse? Akkanumaan taa'e taa'e. Maali? Maa mudhii qabattati waan balleessite beektaa? Akkana dhibe. Suma gaddee si arginaan mul'ii qabadhe. Laa ani bar sumaan na ajaa'ibee iyyuu bar sumaan na gaddisiisee iyyuu. Leesh. Akkamiin waan akkanaa irratti dha maali rabbii si sodaadhu. Waan akka Sareen saree sareen maal jedhan sa? Maal Waan saree sirriitti dalagu? sareenuu son bangooneedhaan akka itti nu goote bara. Maal si goone? Hajji yaamtee maaliif araara walitti araaramnettee gaafata dur jirti dhalaan manguddummaa yaamattee walitti araaramtu nu namaan jetti. Osoo sanuyyuu taate si'acha waa cinqii 100 agarree isaatti fayyaa hin qabdu musaa daranuu si dhamaasee namichi. Kana si aarseedha. Ma osoo sitti araaramee jetteen sitti araaramillee dhugaa nan aarsu osoo inni nagaa nama nagaa ta'e wanti jedhe. Ani kaleessa waan na goote intalli waan na goote hin argine. Ati intallumti waan na goote hin argine. Tabi isiin intalli. Kan daa'ima kiyya bakkan keewwadhu sana dhaqxee itti himte nama garaa kiyyaa nama waan hunda si caalayyuu waan hunda iyyuu Sa'eedha itti ati himtu. beekan na dhoksite malee nama si jalaa himsi yoo daa'ima kee bakka jiru kaayettee himen beekta. Ee nan beeka sirriitti hin beeka. A'uuzu bil. Erga namni hunduu akkas ta'e kaamilaan illee boru akkasuma na gooti kan ishee caaluyyuu na gooti anuu kan inni akkatti ishee amadhe of caala ishee amanuyyuu akkana na gooti akkamitti ishiinis akkana gooti je'eetani kalaas kana hundarra ajji'umatti deebi'urra naa wayii jedhe. Hajji masii wayya nama kaanirra. Ee Kan kana namni si wajjin rakkate ni beekta miidiyaa kana Nan irratti beeka, namni amma- namni si gargaare illee nama tokko lama miti. Nan beeka. Hayaadhaan si gargaare haa ta'u, ka du'aan si gargaare haa ta'u, ka dhugumaan harkaan deemee si gargaare haa ta'u, namni baay'ee si gargaaru jira. Hayyee nama kan namni hunduu si jecha jibbamu jira. Anallee ta'ee, Sa'idollee ta'ee, biyya tanaa fi Itoophiyaa fi Ameerikaa fi Suudii fi Dubaayii fi Kanaadaa, Jarman namnummaan biyya si wajjin rakkachuutti hin jirre hin jiru. Ati namni san hunda dhiiftee itti araaramaa yoo jette fakkeenyaaf hayi ati bar kalaa siirii san xiqqishuma akkana siin tuudhaan kuttee barate. Daa siirii fi miti. Namni hundumtu baqa asii yoon dhufe asinis kun baqa kun nama godinyaa kiyyaa waan garaa kootti madha jedhee hundattuu yoo ni madhe nama tokko tokkotti yoo ni madhe na jala garagalanii addii gargaarsutti dhaqan. Atillee boru akkanuma na gootaa jedhee tayyaa. Maaliif akkana si godha yaani boru maaliif akkana si godha? Maa ishiin illee akkanuma naan jette naan lolaan turreere dura akkasuma naan jedhaan turre ishiin illee. Ani homaa si jala garagalee waan tokko hin jedhu ani sin gargaaraa maal ta'a hajji kanatti hin deebi'inii mujirima kanatti hin deebi'inii naan jette ofii immoo waliin jiraachaa jiru. Duuba hayyee waliin haa jiraachaa jiraatanii fakkeenyaaf nagaa rabbi walitti nagaa gaafachuun rakkoo hin qabdu. Amma oduu tana fiddee finfinnee hajji aslan nama namni xonqaayii bira mana hin dhaabanne mumkin waan bakka biraatti irraa beekuu fa'aan mala. Ati gisee hajji yaamtee walitti araaramnaa namichi kun jireenya gara fuulduraa akkasii hin taane hin beekti. Isa malee duniyaa sana jirtu kalaas hajjii malee ijaa gurra hin qabdu. Nan beeka akkana hin taane nan beeka hajjiin akkana aaddabu nan beeka garuu abbaa ijoollee kiyyaati homaa nan miidhu jedhee. Abbaa ijoollee keetitti si miidhu haga har'aa maaliif dalaydee ati harree namaa hin taane gabritti hin taane simaa danda'u jira. Har'allee har'a idara bulletanallee asuma biraa waa butatu jira mi hajji. Har'allee haa himuu baattu malee ani hin beeka garuu ati himuu baattullee manuma kanaa jiraachuu jira. Yoo gabbee wanni inni alatti nyaatus teetuma. Wanni inni yoo deebe hanga yoom isa qallabaa qotileedha kaa gabbisiiti gurgura dhuka. Akkam gootare? Daa warra kaan irrallee gaasuma naa wayii jedhani inni waanuma barbaadellee yoo ta'e waanuma Ati nama barbaadellee yoo sirraa ta'e. nyaatu malee si hin ta'u jechuu bara. Laa akkasii miti kaamila akkasii miti dubbiin si hin galle. Kalaas namni fira kiyyaa godinyaa kiyya jedhee yoon itti dhiyaadhe karaa biraatiin dhufanii na miidhaan kanaafuu ajjiin ifaan ifatti naa miidhu malee lafa jalaan na miidhaan jiru. Kanaafuu hajjiin ifa ifatti si miidha kan lafa jalaan si miidhe garaa maal jedheen jiran afaan maal jedhee malee ka gamasii si miidhu jiraatu namni waan biraatti si miidhu hin jiru mumkin haasawaa afaaniiti malee haa inni gochaan godhee si agarsiisu jira immoo. Kun ka si miidhe immoo kun na miidha fi na miidhuu shakkirra jirta malee tamma hajjiin na dhamaase jechuu hin feetu ati aslan. Maal jechuu feetu? Osoo otoo na hajjitti deebi'e. Amma ati fakkeenyaaf hajjii kana walitti deebitu kana wayii godhuu deemta moo karoora baafattee jira moo umrii kee guutuu waliin jiraadhaa jettee itti araaramuuf hajjii yaamtee dhiifama gaafa. Nama hin jijjiiramaa mida yookiin hin jijjiiramamaa? Nama hin jijjiiramame. Akkas ajjeesee akkanatti boollasee agarsiisanii hoolaan gaafa qalam samii argite jedhanii akkas ta'uu deemte. Inni illee hin jijjiiramamaa nama hin jijjiiramaa hajji bichaatti hin jijjiiramne hin jijjiiramu siin jedhama. Deematillee seerii dhaqii ka jir sirreessitti godhi kaa yoo akkas taate malee silaa quraana itti qara'uu shin jedhu anuu sheeka anuun qaraa jedha. Anuu sheeka ofitti qaraa sin jedha yoo ishee waa'ee quraanaati dubbatte haasirraa hiikamtu wanni tun yoo jedheen atillee akkasuma jechuu deemta. Sa itti qaraa hiikaa yaami atummaan kalaas atuu eeganni sheeka ta'e ati Tamam sheeka ta'uus ijoolleen maal kiyya si adda dhibare. faffacaataa guddattuu yaaddaati. Moo ijoollee lachuu fudhatee an harka duwwaa itti hafuu feeta. Maaliif harka duwwatti hafa maal itti heerumtee dhaluu hin deemtu ka biraa haa fudhatu Hin hajjii fedhu haati. hin fedhu kan biraa hin fedhu. Dhiirti hajjii malee duniyaa irratti hin dhalanne. Hin fedhuun sin jedhan ijoollee kiyya dhiisee fi achiidhaa dhiisee bakka biraa deemuu hin fedhu. Ee Heerumuu bakka hin biraa fedhu nama deemteef biraa. deemuu hin feetu. Kana booda dulloomteeti arriin mataan siyaate mataan guututti si addaatee gurraachi keessa hin jiru. Kanaafuu yoo nama biraatti heerumte dhaluu hin dandeettu ilmoo biraa jechuudha. Hin Tana malee. fedhu ilmoo biraa hin fedhu sin jechuun jiru kaamila na Ee dhiis kama kalaas dhala daa'imi ka udaan laquu geette jechuudha bar dulloomtee yoo kana taate kana akka jilbaan deemuu malee homaa siin hafneera. Maali jireenyi nama biraa akka barbaadetti jaalala maxxanftee heerumuu dandeettu ati. Hin danda'u. Abbaa barbaadetti Hin danda'u ijoollee kiyya dhiisee. ijoollee kee malee. Ijoollee kiyya dhiisee. Hoo inni ijoollee ofii tan akka ijoollee ofiitti guddisee laalee jedhee bar wajjin jiraattaa bara. Amma ishiin na fuulduraa taa'an malee ijoollee kiyya na dura teenyaan fuuldura kiyya teenyaan kalaas amma nu nagaye. Bara tamma ijoollee sadi hin qabdu lama sadi qabdaa bara lama hin qabdu ati ijoollee. Ta'ullee egaa. Inuu ijoollee biraa ijoollee xixiqqoo tana shanii jaha qabaachuu hajjii tokkicha itti dabalachuu. Ati rabbi rabbi sin agarsiisne ati zimmi jedhee waan inni rakkadhe hin beektu kaamila. Ati waan inni rakkadhe Ka hin biraa si beektu. keessatti nafni ilmoon sara marra rakkoo qaba. Hin fedhudha kan biraa kanneenuma fedha malee hin fedhu kan biraa. Maaliif? Ani dhiira sagalitti heerumuu hin fedhu. Dhiira sagalitti heerumuu baattu duuba seerii dalagiiti namicha seerii dalagu namicha ifiifuu kan olii gadii deemu malee bu'aa takka hin qabne kan ilmoo ofiitiin mootii hin jenne yoo maallaqa dhabe ilmoo mootii tana gurguratee qabdii kaa'ee maallaqa fudhatu isaati fayyaan qabdu isa mataa sin dalagu wallahi dhamaatee jirta kalaasti. Kalaas dhama'ee jira ijoollee kiyyaa jechuudha dhama'ee jira. Kalaas na dhiisi. Beekaa dhamaatee gaa. Lees Akkanatti bara beekaa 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 dhamaate malee wanni sin beekaa dhamaate jechuun gaa ilmaan kiyyaa jechuudha. Ati mee waan deesseen argineef akkana naan jettaa jirta. Ati deesseen argine mee kanaaf akkana jechuu jirta. Ani dhugaadha ilmoon ta namaatu garana nyaatti mush tiyyaa miti yoo Otoo tiyyaa garaa akka si ta namaa nyaatee garana akkana nyaatti sunitti jettuu garana nyaatte dhugaadha. Mumkin ijoolleen nama mararti garuu daa'imni nama mararti garuu hajjiin abbaadha ree akkam goota ree fakkeenyaaf ati bara ammallee ta biraatti dabaluuf deemtu isarraa mush tanaa miti galaa ta biraatti illee sirraa fuudhee si haddadee umrii ofii guutuu osuma akkanas si haddadu si jiraachisuu deema umrii ofii guutuu osuma haddada maallaqa kan kee sirri yalaa hatee nama ittiin fuudhu barajje nama maallaqa si yalaa hatee ittiin fuudha bara deeme Tamam akkamiin godhare? goobsitee yaanii quuffee gisee jedhe ittiin fuudha deeme Akka akkam godheettare atammash. akka gootu Hajji sossobe ilmaa isaa keera fudhadhuu deemee siin jedhan biyya Hajji tana. nama sossobani nama si sossobamu. Nama si Si yoo ishi jedhame sossobe irraa naa fuudhe. Bar laaka amma fakkeenyaaf gizee wal loluu baattee gaafa inni akkasitti gizee inni si kadhatu bara amma rakkoon akkami ni beektaa gizee inni araaramee si kadhatu asin didda. Gizee ati ati mootu ati qajeelte inni isatu jallata. Kanaafuu gizee inni si kadhatu sana hayyamtee mucaa naa fidetta. Sii fida daa'ima tante. Anuu kadhadhee dadhabee Yoo ta'e sii har'a fide? kadhadhee deemi nama biraatti heerumi mucaa yoo kiyya naa kenniti mucaa kiyya naa kenniti. Heerumis hin jedhe. Ee deemee heerumu naan jedhe. Jaarsi jaarsi dur jirti jaartii fiitiin heerumeera. Amma laal akka ati araaramu deemtu beekee hajjiin aslan aaksii malee hin beeku. Osoo ati amma akkana jechuu baatte wallaahi na araarame jedhee miilarra si jigaayu hajjiin. Chaanaal illee hin fudhadhu jedhan chaanaala kee fudhadhu jennaan fudhadhuuti na dhiisi yookiin natti araarame chaanaal illee hin fedhu. Badala sitti araaramu chaanaal illee si dhiisi. Sittillee hin araaramuu naan jedhe. Duuba amma ati eenyu qaanneessite kisee akkanaa kana? Eenyu qaanneessite? Bara osoo hajji anamma barnaan aarsitu gaafachuun kan kee osoo inni iyye ishiidhe. Garuu hajjiin gaafa ati feete nayyam. Hajjiin amata meeqa guutuu natti araaramee si kadhate. Saa walalaa. Amma ati afaan baatee gaafannaan harka kennitee kalaas amma laal amma yoo inni funyaanni haasaa sin jedhamu tokkichi isa dura immoo har'a atiitu na araarsedee kalaas gaafatee miidha amata sadi guutuu na araaramee si kadhatu jiraame. Guyyaa takkitti ati gaafatte taraa jecha amma lummee baase kalaas namnummaan ajji walii ta'ee akka dhaqqabu hin jiru kalaas sadarkaa isaa jechuudha. Situ wal fuudhe duraan taruma wanni inni sirraa barbaadu. Sayyuutti yaadaati. Doolaara 2000 kennee naan jedhe. Sitti araaramuuf. Ee. Laa ilaaha illallah oduun garaa jirti yoo ta'u waan akkuma hin qabne baay'ee jira. Maal si kolfisiise mee? Bar atummaan tunuu bar fayyaa akka hin qabne arge. Laa nama laa laa wallaahi fayyaa hin qabdu. Wayi. Maali? Kun nama kolfisiisaa? Akkamitti ati bar amma waama feete si kadhataa tureemi yeroo dheertuu. Inni ofiif deebi'ee si kadhachuuf ta'a yoo ati akkanatti ofirra kisheessitu maaliif gaafatta? Maalumaaf natti An araara. daa'imman kiyyaa jechaaf ka daa'imman jecha. Daa'imman kiyya akka ija kiyya dura deeman Waan fedhu. ni ati hin godhin hin jiru. Hajjiin asla daa'ima kiyyaaf jecha jettee yoo ati aarsaa kafalte aarsaa san daranii dachaa 100 si kafalchiisan beekta. Yoo ati xannashtee itti dhiisette sii fida daa'ima sii fida maallaqa kana naa kenni jedhee ofiif dhufa. Maallaqa amma doolaara 2000 miti si gaafattan 2000 miti doolaara 200 yoo kenniteef si kee sii fida miti yoo gaafa inni si kadhatu. Mush gaafa ati gaafattu gaafa ati gaafattu immoo doolaara 2000 miti 20,000 hin fidu hin beekta. Inni aaksii malee hin deemu. Eeshamma akkam ta'e naan jetta re'atan. Osoo amala hajjii beektu gaafattee osoo fiduu yaadaa qabaatellee yaada jijjiirsite ta. Daa'ima akka hin fidne goote jechuudha. Amma ati fudhattee mi osoo xanna ishii siin jedhan duraanu. Hin gaafatin waa takka illee walaa daa'ima illee hin gaafatini. Yuutuuba illee inni si gaafate ittuma dhiisi. Jennaan diddee malee sila amma itti gaafachuu baatte sii fide. Ufiif sii fida. Amma ati gaafattee hajjii bar nama hunda irratti goofsiteera. Hajji namni sii jecha hajjiin arrabsin hin jiru. Hoo ati amma natti haa araaramnu jettee hajjii gaafatte namni maalumaa siin jedha. Hayyee. Beekaa rakkoo namni Namni osoo argu ijoollee ibidda kana kiyya addaan qabee keessa taa'a namni osoo argu. Namni ijoollee kiyya naan caalu raana. Namni tokko ijoollee kiyya naan caalu ijoollee kiyyaa jecha waan barbaadu. Aslan namni hundi ni beeka akka ittiin amaatee jirtu ati rakkoo hin qabu. Sitti qararsisuu barbaachisa. Ati. Ani ijoollee kiyyaa jecha waan barbaade nan ta'an siin jedhe. Hajjiin ofiif sitti qaraa isin jedha yoo ati immaa waan ijoollee jecha waan barbaaddeen taata garuu akka hajjii akka afaan inni deemu hojii deemuu dadhabdee biraati. Afaan isaa hajjii afaan hajjii gammaan beektu. Hajjiin aksii malee hin beeku. Nan beeka akka afaan akkasii beekuun. Ee ka duuba ati yoo ati akkana jettee gaafattu kana namni eenyu jecha arrabsaa hojjiranni kun hundi. Akkana jecha arrabsamaa jiru nan beeka. Akka arrabsamtan nan beeka. Galatooma ulfaadha kana gargaartan illee nan beeka. Kanaafuu Kanaa booda gargaarsa keessa hin fedhu jedhu. laa hin fedhu jechuu miti. Hayyee. Hundumtuu na jala garagalee erga hajjii gargaaraa jiraate daa'ima kiyyatti kennaa jiraate eesh faayidaare walumatti deebi'uu naa wayyoo. Wanti deebi'u si wayyati imma bishaan zamzam illee taatu oo si baasannee ilaallamee inshaallah rabbi isaa Nan nan aarsiniti kalaas amma mata nan dhukkubsiini nan deema. Hai ammallee bar amma dubbiin tiyyaayyuu si aarsu jirti jedhati. Dubbiin maa amma dubbuma tiyyaayyuu amma hajjii maa akkamitti hajjii maa araaramtanaan jette si aarsu jira mi'am. Hai araaramuu feete ammallee yaada jijjiirre. Akkiit araaramuu fedha. Hai jaalalti haaraa si qabde dee fayyee. Haaraa jaalalti si qabu eegalte rakkanne ima.